በሁለትነት በኢትዮጵያን ሁሉም በሰብሰብ ለሞች አፋን አማራት ያሬ ያቀበል። እሺ፣ አማርኛ ትችላለህ አንተ? አይደለም። ለምን? ሁሉም። አንዴ የአራዳ ሀረርጌ አይደል እንዴ? እንዴት አማርኛ አትችልም? ሀረርጌ ኦሮሞ ቁልቁሉ ነው። አማራ ምናምን አይደለም። አውቃለሁ፣ ግን አንቴ አንዳንዴ አራዳ አራዳ ትመትላለህ አይደለ? ጋዝ ነው ራበት እንግዲህ ኮብላ ኮብላ ምትያስገዳ። ስማኝ ስማኝ ስማኝ፣ ቀልድ አቁም። ደባል። አ። አንተ አራዳ ነው ወይ አራዳ አይደለም? የኔ ጥያቄ መልስ መልስን። እኔ አራዳ ነው፣ ግን አራዳ። ስማ ስማ ስማ፣ የቀጠር አራዳ ነው ወይ የከተማ አራዳ ነው? Dalagaachuun afaan amaaraatti maali na bareessa. Ani araada dalagaatiin qabachuu maal jechuudha, guys? አራዳ አላልኩም። አራዳ ማለት እኮ ዱርዬ ዱርዬ ማለት ነው። ዱርዬ ትመስላለህ። No, ከቀጠር አራዳ ወርዳ maaliif kan waraaban barbaadan bati? ቆይ እስቲ አንተ ስንት ሜትር ነው ቁመት? ስንት ሜትር ነው የአንተ ቁመት? ቆይ ቆይ እንድብሳ ወራባማ። ንገረኝ። ስንት ሜትር ነው? እሺ፣ አንተ ስንት ሜትር ነው አልኩት። የአንተ ቁመት። ስንት ሜትር? አራት። Family ጎዳ family፣ ምን አልከኝ? አራት አምስት። አራት አምስት። አንተ ምንድን ነው፣ መሬት ነው እንዴ? አራት አምስት፣ ያኔ አንድ ሶስት ሁለት አንድ ሶስት ሁለት። እስቲ ዛሬ ደባሉን ያዙት፣ family ያዙት። ደባል ዛሬ በቃ ተዘናል። ስማ፣ አንተ ስንት ኪሎ ነው? አንተ ስንት ኪሎ ነው? ስኪሎ ነው። ስንት ኪሎ? Mucaan kun maaliif kana geemanatti ergaa olaan kumeetiin dubbisaa jira? Nama tokko nutti hin galchin። አንተ ስንት ኪሎ ነው? ስንት ኪሎ ነው? 530። What? 530። Come again, what are you say? ይሄ 530 30 30 30 530። እኔ በአማርኛ ነው የጠየቅኩት። ይሄ አማርኛ አይደለም፣ እንግሊዘኛ አይደለም። የት ሀገር language ነው? ወይኔ ጉድ ፈላኝ። አማርኛ ቋንቋ afaan Amaaraa dura. ቆይ ቆይ የሚያደርገኝ jira sitti hima. Kiiloo meeqa naan jette miti? Ani kiiloo 35, afaan Amaaraatti 35 na barreessa. ኪሎ 35 ያዝ። Yaa. Nasrish, ani hedduu qal'aadha bara, ani hedduu xiqqaadha bara. Mee ol ka'aa, miizaanaaf miizaantee tun beeytu. Ol ka'e, yaadaanis miizaana achi deem. Abshir. Okay. Kiiloo 43 ni taata, bakka 35 miti. No, ani kun kiiloo 35, dhugaa rabbis hin jedhe. Engildaan bishaanii gale magaalaadha. Ante kiiloo 43 ni taata maali? Kiiloo meeqa? Garaa fi miizaanne borcee qabdu saa? Borcee isaan fuudha warra sodaatu. Ha? Xuuchaa. Waa takka illee hin qabu walla. Inuu jira kana faana kinki kamara Abdullahi fakkaadhe inni aqalina keessatti. Mee kana godhe harka kee. ወይኔ በእናትህ፣ በቃ gara nyaatti gaddeebisi brother koo። ወይኔ ምስኪን። እናንተ mucaan ijoolleedha, mucaan ganaa daa'ima laal, akkana itti jabtin baasina, dabbaal gana guddata. Dhaggeeffadhu, araadaan kisma areedaan naan ba'e malee umriin tiyya meeqa nu beektan asirra? እሺ፣ umriin tee meeqa? Bara 2023 irraa samma. Bara 2025, bara 2026 galuu baatii takka moo lamaan nu hafe ante. Oo. Okay. 20ffaa ammaan fixee bara haaraa kanarratti 21 hin seenu. Kumaa si gaafadhu Nasraa. Maal jettee, digdami meeqa? 21 baranaan seena. Umriin kee 21? Safaraa ni beektaa, sin gaafadha safaraa waan nyaamu dhageesseet. ቆይ ቆይ ቆይ፣ umriin kee 21 amma? Yaa, amma 21 ijarra. Ba. እሺ ወደ አማርኛ እንመለስ። ጥያቄ አማርኛ ይሻላል። Rabbina kaasatee Amaarinya keessa godhe ayii mudii biyya tana wallah. Okay, ይኸውልህ የአንተ ሰፈር ስሙ ምንድን ነው? አንተ የወለድክ ቦታ? Ilmoo ni qabdaa naan jette. Walad jechuun ilmoodhaan jedhamu. 22. አ? 22. የአንተ ሰፈር 22 ነው። ይሄ ሙሪኖ 22 22። ወይኔ ጉድ ፈላኝ! ወይኔ ወይኔ ወይኔ! Damiin tura tokko maqaa nyaattee mucaa us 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 በቃ mana manaan dhiisa Afaan Oromoo malee. Damiin turaan bar aantee barate obboleessa damiin turaa gootaa ወይኔ us በቃ Afaan Oromoo afaan meeqa beekta? Gaadem. Ani afaan afuriin beeka. Kamii fi kam beekta dabbaal? Speak English, ቋንቋ አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ 20። boqol boqol ሶማሌ። Waan garte. Iska waran. Ma fiican tahay? Sagaleen keenya jiru maal jette? Adiga maqaa? Innaa lillahi. Afaan Somaalee ni daga malee hin beeku des. Ah, boqol boqol unbaad garanaysaa, soo ma? Ati qoy ati amma afaan shan ni beektami? Yoo xiqqaate. Amaaranya akka beektu ni beekaa, Oromiffaa akka beektu ni beekaa, Somaalee sirri beektaa, Ingiliffaallee shaakaltee jirta. Jarmanii dadabala, afaan Jarman. Yaa Jarmanii Afaariin beektu. Maxaa fadhaa? Ani hin beeku waa'ee keetii afaan Chaayinaa hin beeka. Ah, no dubbate wallaahi wallaahi. Wayne wayne wayne. Amma osoo Chaayinaan hin beeketti sirrii hojjaanan eegumaan jaamani. Amma afaan dhage afaan sirri beektuun si hojjaasawa. Afaan Oromoo malee afaan biraa dabalata kan beektane dubbadhu. አፋን ኦሮሞ በቃ ይሄ ኦሮሞ ቋንቋ እርግጠኛ ነው። تعرف عربي لو سمعت؟ أيوه عربي 100 100. تكلم انت. ቆይ ana afaan arabaa asitti irraa afaan biraa laqa wadareef wayinumaa nyaadhame. ايش اسمك؟ ايش اسمك؟ ايش اسمك؟ اسمك ደባል ይሄ ደባል ማለት اسمك انجين اسمك انجين اسمي دبال. Afaan arabaatiin na shaakalchiisuu fi kana kan waggaa 7 keessa jiru kana. يا دقنقرت نادي بستي. Okay, فين عايشة انت؟ لا إله إلا الله amma afaan arabaati warda nasra. يا اخي كلم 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 كلم، خلي الحركة هذا ما ينفع. الحركة وراء بركة. يلا okay. انا وين؟ موجود الدولة السعودية عربية. انت في السعودية؟ أكيد. فين بلادك؟ البلاد الصومالية مقدشو. آه، أنت ابن الصومالي. ابن الصومالي فقلب السعودي نعم. آه. ما عندك بلاد، أنت مش ابننا، أنت مش ابن الأورومو. لا. أبوك صومالي يا ولد؟ ولا ابو ولا امي ولا اخو ولا أخو. أنا ليش ما تعرف طيب كلام الصومالي أنت؟ انا بابا ماما صوماليا تزوج بعد شهرين بابا مالنا روح ماما مالنا روح وينك روح معلوم دولة الأورومية. بعدين أنا بكي صغير أنا يجي من أوروميا صوماليا الدم. أورومو كلام بس. لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الذين آمنوا وآمنوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. الله أكبر، what? إيه. يعني وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق مهم. نعم. ቆይ bishaan dhugaa obsi. أنا نمت هنجرو نبرا. Saniifuu ati xinxilaa Soomaaliiti jechuu bara booda. أنا ابن الصومالي، أنا الحين في دولة السعودية. أنا بعد أطلع من بلاد 7 سنوات، الحين أنا شغل. والله أنت خربان يا دبال، وخربان وخربان، كل شيء مخربط أنت والله. ليش؟ أنت ما تعرف حاجة يا أخويا، أنت لا تأكل اسمنا، لا تخرب قبيلتنا. What are you say, bro? Come down. You have problem? You crazy? You crazy? Yes. You normal or crazy? Serious, yes. أيوه. What serious? Yes. Wallahi arra ana laaqana dhiisee boqonnaa ba'ee bakka ani jira miilaan ruuzaaf kaluutti kaa'ee bishaan bakka relaxing godha jee life na argatte first day. So guys, booda immoo gunni ilma Soomaalii jettanii irratti hin bayyinaa, booda gunni waa takka dubbate, ati Soomaalii Oromoo maaltu si galche jedhee ammas rakkoo ta'a. دقيقة دقيقة دقيقة، أنا اسم الحقيقة عدنان علي عبد المجيد علي أحمد أردي وداي بوخو غلطي أدتشو وداي أتيت معلش، أنا بلاد الإثيوبيا، المنطقة أوروميا، واتحاد وطني حررجي Egaara mul'ataa maalat. Waggaara mul'ataa dabbaal mootii gaara. Gurawaa Edoogu Arablijja Barzaalaanu. Si shakkinee jira, naannoo san Somaalee hedduudha. Daangaa Somaaliiti. Bishaan raayyaa abbaa mancaa afaan baasanii beektame. Bishaan raayyaa abbaa mancaatii fi isheen asfaan gubbaa dhaabbatanii bo'an san. Ani nama boolla san keessaa bishaan waraabaa ture. Nama xiqqaa kana taatee, gabaabaa kana, kiiloo 35. Wallahi billahi tallahi, manni keenya achirraa daqiiqaa 35 miilaan. Qoy qoy qoy, wayin si gaafadha. Geema kiyya kana suma qofaa sagalee ta'u jira. Isa Oromoo suma qofaa jira miidiyaa kanarra. Egaa bakka deemtu geema nasraa sumaa jiruun si dhagee bar. Namoonni dalee nama dura geemni kun toluuf taa'e gad. Dhagee geema nasraa sumaa jiruun si dhagee, rabbi naa fuudhan taatumaan koflu jira bara. Sagalee amsaa gira kan post godhu deema qoy. Awna wallahi rakkate ni gaa adii sagalee taate ni gaa. Maa geema sagalee taane amma ganaa dhageen asirratti uumuu teenya wanti arta. Ay, aboo isaan hin baasee walaa ilaa. No, ajandaa narratti nuumtani. Dhagee geem sagaleen kee kunuu ni gaa yoo dhiistan hoo geema kana beeksisan kana caalaa ni gaa. Ganaadha geemni yoomtu inni amma agandaa akka dhufu jiru kuman qabdu agandaa nama 7,000 akka deeggarta gaafa rafaat sanaan fide sanaan fide jedhamee eeggatu. Never, geemni kiyya kuni beeksisa kan keessan irra ni ga'a, akkam agganaa geema beeksisaan jeen dalagu amma wanta viidiyoo dalaguun ta'a. Allah. Ni beektaa maaliif ni beektaa? Ni ga'a. Jettee? Yaa. Sargiin taane inshallah, sargiin taane maaliif uummata mukatti dhiibaa walla geema beeksisaa jennee. Maati feemasa dulloomaadha, feemasa qadiimaa, feemasa guddaa addunyaa fi jinni fi sheexaannis ni beeka. Geema guyyaan shanaf yoo namnummaan shan fiiguu takka takka waraabee fi halkan geemuma jaameetuma yoo taaptaabii miliyoona seenee koppilingiin 25,000 seenee manni baraa hin baha. Giftorma nama shanii fi jaalafa qopheeffadhu አይደለም game ጨዋታ ማለት ግራ ግራ ግርግር ነው በቃ። Ani yoo rafee hunumaan taphadharee geemicha kana yoo rafee. Kanuma. Geemni amma geema namoota karaarra hin jirre ulfaata malee geemni nama masgida seenee jiru barnuma salaatudha rakkoon qabu. Akkam. Karaa kanatti ammas. Ayaa Rabbi. Anu amma bakkaan jiru kanatti hedduu nama rakkisu jechuun namni miidiyaa namni beekamaan waa'een geema isaa hin ulfaatu Oromoo xiqqaa. Jettaniire. Maal fida? Wow, saatiin dalagaa naggeessa jirti yaada sana arabni booda dhiisuun taa'u. Martoodha waan argamtuun maali kofo? Martoodha, kofoon kun. Yaa boo mucaan nama qal'oo nama gabaaba yaa akhi. Aboo gattaa nurraa miqiramini. Qoy, amma dhaggeeffadhu kanaa gonu. Nama 300 fa'aatu jira. Geemaas inni asirraa bira dhagaa, geemaas maal hundinuu dhagaa, fiidoo dalagaa. Nagaatti arabni handisu nasra. Dalagaatti hin balleessu. Bye bye. Ciao.